Waa'ee abbaa dubbachuudhaaf yeroon afaan saaqqadhu, imimmaantu na dursa, jechootan hin argadhu. Mucaa koon sooraa jedhee kan dhaabbatu qansiraa, naaf himaame yoo beektan kan akka abbaa eessa jiraa? Ilmoo koon barsiifadha, mucaa koon baasa daara jedhee dafqasaa buusaa kan bu'u dachaaf gaara. Mucaan koo haa qaroomu, hin ta'in duuba namaa jedhee gaarii tilmaamuu malee kan hin beekne waan hamaa. Abbaa jechuun lafeedha kan dugugguruu dugdaa. Isa honnee irraa maddeeni jaalallee yeroo hundaa. Keessumaa yeroo hunda kanan taa'ee madaalu, osoo ofii isaan qabne kan inni na gargaaru. Mucaa kooti siin jennaan miti irra fakkeessa. Bakka guddaa siif qaba teessoo onneesaa keessa. Araddaa namaa dhaqee harka namaa ilaala. Hawwii kan koo guutuudhaaf fedhii mataasaa caala. Kan gorsaan nama tumsu yoo balleessan danda'a. Maaloo abbaa dhumta ofii osoo hin duunee maal ta'a? Dhaddachisaa jiraatee utuu hin danda'ee falmuu. Lubbuu kollaadha malee duutaadhaaf abbaan sarmu. Abbaan qabuu jettanii of hin kutinaa abdii. Lubbuu isaaf kadhaa malee furmaatan ta'u gaddi. Kan lubbuun jiran immoo maatiin keessan lammanuu gargaaraa gammachiisaa guyyaa rabbii hin beekanu.